Jedhee jira Rabbiin baada usri yusraa, rakkoo kamuu booda bal'eenatu jira. Dura gotooffatus booda nuu diriira, mu'minaaf addunyaan fitna ta'uu bara. Qawli rabbanaa laa bakkayyuu tagarraa, kun sunnaa Rabbiitti durii ilaara. Fatanaa kufanii ka'uun jira. Kufanii achi tafuu salphina hundarra Rabbiin nun taasise. Bara wanni na rifachiise, wallaahi, mataan kun dhukkubee guyyaa 2 guutuu bakka tanan jira. Wallaale maalifi san dura taraa tana deemullee hin fedhu, garuu dirqamumaan na oofee. Har tokkoon abbaa kiyyaa dhufu jira, har tokkoon obboleessa isaatti dhufutti jira. Taraa tana silaa waa deemuun fedhu naan jette. Ayyaa. Akkasitti ishiin deemuun fedhu, osoo hin deemin dura deebisurra nutummaan bira dheenee ilaallee oloo deebi'uu wayyaa. Sanuu abbaa kiyya waggaa 7 guutuu waliin agarre. Wallaahi, abbaan kiyya hedduu tokko, keessattuu dhalaan tun faan abbaa hedduu feeti. Ilmoon dhalaa kun abbaa jaalate. Wanti dabari ammaan kan ishiin sababa abbaa kan kee ilaaluu sanii deemtu malee dhimma biraa achi hin qabdu isaa. Wallaahi hin deemtu, wallaahi. Osoo balaan tun dhiyoomaan tana umraa godhanii dhufaniira. Amma gaa abbaan kiyya dhufe, tokkoffaa abbaan kiyya dhufe. Lammaffaa deebii immoo obboleessi ishii, obboleessi jaarsattis dhufe, kan isarra guddaadha. Ayyaa. Amma gaa akkamitti hafti duubaayyee? Jira, alhamdulillah. Rabbi nagaadha galchuudhes biyya amma biyya teenya keessatti illee yoo galan maal inni beektaa, silaa biyyiti namaati, biyyiti teenya illee takkittuma biyya keessatti illee dalagaan akkuma biyya sanatti dalagatan waan ta'eef. Awoo, namni biyya Rabbi isaa nagaa. Isiin biyyan teessu bari, ishiin duraanuu galurraa qabdi. Duraanuu galurraa qabdi, walaakiin ka'uma galurraa qabdu kana namni tokko dirqama ifiin osoo hin ta'in osoo waraqaa baafatanii galanii irra bareeda. Saniif hedduu takka bakka abas. Yoo silaa itti galanii meeshaa kanallee tasgabbeeffatanii takka meeshaa amma manni uffata isaanii hundee meeshaa akka jirtutti manatti dhiisanii biraa deemanii wayii waa takka bichiidha. Namni biyya tana keessatti dhaaba qabaa. Hedduu takka jaallatanii kana. Wallaahi, leensa sun wanni hundi numa jirti. Daabni ishiiti konkonillee numa jira. Beera meeshaa tana dura ergatteera ishiin. Meeshaa tana waan barbaachisaa ishii tana dura ergattee jirti. Anillee Haa ta'u argattu garuu akka wallaahi waa hedduu waa. Bar isaanis rakkoon isaan qabanis namni nama biratti deemu amma laa, tokkoffaa meeshaan isaan deemaniin meeshaa gurguraa qofa osoo hin ta'in meeshaa ijoollee teenyaa hundaan deemu jiran, ka ijoollee teenyatii, ka ijoollee isaaniitti meeshaa, waan meeshaa ta'e, uffata waan ta'e hunda bitanii deemu jiraniini. Ammas deebi warra Makka jiru, warra Ayil jiru, warra kana kana ka maallaqa itti ergatee yoo taane naa fidi jeenii xalabate kana hojii godhatanii deemu jiran. Isaan waa'ee tanaa tokko ban qaban. Yaa. Duraan maaltu isaan gisee dhiitti dhuftee fi gisee soomanaa kan akka beektaa biyya tana silaa qabaan numa jettu. Rabbi nagaa naa galchuudhis maatii isaanii. Biyyi tana Yaa Rabbummaa nagaa naa galchu, inshaallah, maal goonaa miti. Bitaa meeshaa kanallee sassabeeffatanii akkasitti galanii bara ammaan kana akkanatti rakkoo. Hedduu takka rakkoodha, wallaahi, hedduu takka. Osoo ammaan tana nama biraatu jaanii hin dubbatanu. Hin dubbatanii. Ee wallaahi, Rabbi nagaa naa galchu, amma isaanii jabaatu. Akkasii iska keenya hafuura gise dhageesses. Haa galcha, haa galcha. Nama galchi, nama Zamanii galchi. fi maal. Hamdii, Hamdii, sagaleen tantee fagoo jirti. Amma hin dhaga'amoo? Sagaleen tantee fagoo jirti, anillee sammaa ofirraa hin qabu. Amma hin dhageessu? Nan dhagaa, amma maal jettee hoo? Kanas nama ol galchiitii, namni du'aa yaa godhuu fi nu galchichuu jiranii, nama tokko tokkoon ol galchii gisee isii naaf karaa Itoophiyaadhaa garagaltee akkuma ammaa kana live irra koottuu nu himiya. Gaafa ishiin galuudhaaf guyyaa ishiin bahuudhaa kaate ishiin naaf dawwalti, isinitti hima. Ammas immoo ishiin ni maxxansiti. Hangas dura immoo Isinitti himaanuu maaliif hangana jiru akkana kana Jawwaala isheen walirraa guyyaa fuudhani. Jawwaala irraa fuudhan moo harkumaa qabdi? Laa jawwaala irraa fudhanna galchii. Obsa ergadhu sun galcha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. كم نجا جرتو؟ Fayyaadha alhamdulillah. والله takka live gubbaallee baheen beekuuti yaa'u dhimmi Obsa obsa. caaltu baay'ee tokko garaa nama nyaata isin qabamuuti nama Suudi Arabiyaa miti nama bakka hundaaf iyyuu sagalee ta'aa turte hedduu nama gaddisiisa. Yaa'u gaafa biyyaa baan irraayyuu akka qabamnu hin beekna garuu haa taatu qabameeti isii kuni hedduu namatti dhagama. Rabbiin karaa nagaa isii haa galchu. Rabbuma kadhachuudhaafi. Garuu adda ishiin nama meeqa hundaan sagalee ta'aa turte tokkochummaan namaa as baheetu namni sagalee ta'uuf hin agarre. Kun gaafiin akka mataa kiyyaatitti. Wallahi kaleessa illee dalleessi malee uummata poostii guutu ilaalaa ture malee namni tokkochi as bahee caaltuu Oromoon qabamte akkamitti qabamte mee sagalee haa taanuuf mee haa baafnu yoo ka qarshiillee ka danda'amu koomenti kan kee jalatti qarshiidhaa ka baafamu taate malee namni as bahee sagalee ta'uuf illee hin jiru. Garuu isin nama meeqa kamii sagalee ta'aatiin turte mucayyoon takka ittiin tun jechuu akka Suudi Arabiyaatitti. Alaa kulli ishee rabbi nagaan isii haa galchu inshaallah rabbi yaada muraada isii haa guutu. Rabbiin dirree nagaatitti isii haa galchu wallahi. Wallahi silaa qarshii taatee qarshii kama kan deengedda isaaf iskee kanaaf koomantii barreessanii turanii nama qarshii bakki san bakki isiin itti hidhamte san bakka qarshiin baasanii miti bakka gurguddootti hidhamte mootummaa gurguddaa sanii qabe waan ta'eef waan qarshiin gallakkisanii fakkaan silaa riyaa taatee gallakkisanii qarshii taanaa wallahi abbaa fadhee baasa abdiin irraa qabatanilleedha. Ani baate silaa bakki Namnummaan san as bakka bahee qarshiin sagalee baasan. ta'eef iyyuu hin jiru bar suura mesii maxxansanii malee namni Meetiin jiraara. mucayyoon tun tokkummaan nama namni sagalee ta'eef iyyuu hin jiru. Ani meera osoo qarshii ta'e wallahi nama tokkicha hin barbaaddu ijoolleen. Miira hanga fedhanii ni ba'anii Eessatti qarshiidhaan qabamte baasuu makka dide. Mooriyaaditti qabamte qarasiin. Ay Akkana fakkaata umraarra qabamtee Masgiida Ashaatitti haayilii qabamte. qabamte. Haayilii qabamte. Miskiina kiyya. Akkasii halkan kun halkan 25ti Oromootiyye warri dhibbaa fi waa jala jirtan kun du'aayii godhaafi halkan 25 halkan Laylatul Qadrii sanii du'aayii godhaafi Amma inshaallah. mallatteessitee waan ashaaraa kennite jechuudha bakka uummata akka inni illee isiin illee hin baatu jechuudha abdiin hin jiru. Hin jiru wallahi. Miskiina tiyya. Wallaahi rabbi nagaa isii haa galchu. Rabbi nagaa isii haa galchu qofaa jechuudha malee. Sila inni Dhugaalee iqaamaa wallahi. qabaa miti isa akkamitti osoo isa baasanii inni eega iqaamaa nagaan qabaate maaf isa baasuu dhaban isku inni eega iqaamaa qabaate inni akkamitti bahuu dhabeeree tayyib. Wallahi dhalaa biraatiin deemte jaaniituma inni wal godha. Hasbiyallahu wa ni'mal Bishaanumaa Amma midhaan duba isaaniitti qabeenyi dhumatee isaa san dhumata. guutuun hin kennamuuf jechuudha mee makiinaanis hin kennamtuuf achumaan waliin dhabamu jechuudha mee. Tollo makiinaan asitti rafa shaarumaa rakkoon qabu. Asitti nama qopheeffatee maqaa irraa tanaazuula godhachuu danda'a rakkoon qabu ka makiinaa namni qabeenya asii qabeenya qabu mootummaa yoo qabeenya isa harka ofiititti godhate nama as keessaa qabu tanaazuula godhachuu hin danda'a kan makiinaa rakkoon qabu hin deebi'a yoo namni qaamaa qabu firaasaa namni itti amanu yoo jiraatu tanaazuula godhatee akkasitti gurguranii mallaqaa erganii haffisan. Jiruun Suudi Arabiyaa akkanuma hagatti ma keessa jiran itti daddalagatanii keessaa galuudha malee. Deebi'uu fedhan deebi'aa. Wallahi rabbiin haa baasu barre halkan san akka nuti itti rifanne wallahi rabbii tokkicha halkan san faanaan faan Bani suurumisii hedduu tokko tiktookuma wallaahi. isii keessa deemaa laalaa ture wallahi waan ajaa'ibu sitti Ani suurumisii tiktookii laalaa isiitiif ture. tiktookii mucaa kanaa keessaa baheen beeku wallaahi inni gadi dhiisu kana laala sim jedhetu maaluma gadi dhiisa feesbuukii isii jalallee Hedduu hin deema takka wallaahi hedduu takka caaltuu jechuun wallahi baay'ee hedduu nama takka addaa nama tokko gaddisiiftu faayidaallee caaltuu. Akkasittu biyya galteetu dhabamte sagalee isii faayidaallee hin jiru karaa takkitti hin qabnu ijji qabnu isii tana isiin illee kunu akkasitti wallaahi namni gaariin biyya kanatti Ban namni bultiin biyya baafatu gale khalaas yaa'e. beeyta akka asii kanaa miti. Namni gise takka biyya gallaan nuun harka liphii isaanii sanumaafuu silaa rabbiin nu baase Ani osuma isin ammayyuu bar harkitti laayivii biyya kana irratti keessatti. seenee si'ii haasawaa Caammaan galcha kana. Wallaahi caaltuun faan akki ta'an hin jiru. Jarri wajjin qabame sun Silaa baasan deemanii wayyaadha bara isaanis usanii namaan deemanii. Namaan deemuun bar rakkina qabdi ni beektu. Duuba amma inni makiinaa isaatii fi maal isaa kana waraqaa isaa qaama isaatiin bitate moo kan namaatiin bitate? Wallaan bakka tanan beekne gaa qaamaa isaatiin bitatee waata namaatiin bitatee. Yaa Rabbi kana namaan godhin rabbiin mala haa. Duuba amma mana hidhaa jira immoo inni eegee qaama qabaate akkamitti bahuu dadhabe ta'e. Namni qaama qabu inuma baha. Dhalaadhaan maaliif deemtaa jaan? Bar uummanni riyaada osoo ta'e osoo iqaamaa qabaachuu baattee maallaqaan nama baata. Manni karaa makkaa kun. Hin beekan inuma takka. Hin beekan amma haayilii qabamanii mi. Wallaahi osoo qarshii 10,000 10,000 taate ni ba'a maallaqaan. Maallaqaan nama rakkisu bar maallaqni. Laani baani uummanni karaa makkaa kan akka uummata riyaad kana hin beekani maallaqatti namanan isaan. Uummanni Assalaamu osoo alaikum maallaqa beeka warahmatullahi silaa qaaxaami. wabarakatuh. Waalaikum Waalaikum salaam salaam. Miskiina. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wallaahi namni qabamuu homa jiraati beektanii rabbiin nagaan isii haa galchu caaltuu sani isuma du'aayii gochuufidha malee wanni godhan hin jiru beektanii jiruun biyya ormaa akkuma wajjinuyyuu beennu kana. Ee keessaa jiruun biyya suudii tun ni beekta miilli takka as jira miilli takka Namoonni Itoophiyaa jira. tokko tokko Namuma hundaa'u akkanuma jechuudha jechuun gaarii miti. Dhugaadha wallaahi akka qadaraati jechuudha. Amma namoonni tokko tokko isatti haasa'ee inni waa'ee biyyi kunniin itti jiru hin beeku waan argan isa garaa irraa guuruuf deemanii dubartoonni gari gariin jechuudha. Gaarii miti obboleessa kiyya homa Salaam fedhallee alaikum. taanaaniin jechuudha. Kalaas qabamtee du'aayii godhaafii jedhi malee waan baay'ee namatti hin haasa'ini. Akkanuma ashandaa nama godhatanii homaallee namaaf hin godhanii beettee. Jiraadhu hayaati. Ee wanni godhan hin jirtu Namni dhugaa keessa. qabamuu homa jiraate qabamte waan balleessine lubbuu namaa hin baasne hin qabama ilmi namaa kamiinuu jiruun biyya ormaa akka du'aati jechuu qadara alhamdulillah keeriidhaan qabamte kalaas biyya abbaa ishiitti galte rabbi nagaan isii haa galchu jechuu. Yaa. Ee wanni Amma godhan hin jiru fakkeenyaaf qabamte namni hin baane. Sirriidha wallaahi hayaati na keessaa dubbattanuu dhimuma kana dubbachuu kolseene reefu intala seentee haasofti suni suni oduu guuraa jirti. Yoo amma reefii sun baay'ee na aarsitee turte maaliif yookaan inni fakkeenyaaf jireenyi biyya kanaatiif haalli namni biyya kanaallee isaaf hin galle ta'uu mala yaadiste waan argite garaa guuruuf hin barbaachisu. Nuti hundi keenyaa akka du'aafi jechuudha. Kalaas gaafa guyyaan keenya nu dhumate hundi keenyaa qabamuun malla. Walaatiin ammoo iyyuu dubartiin gariin fakkaatteeti waan argite garaa nama guuruun gaarii miti. Maaliif isaaf isiin obboleettiidha. Ganaa waan hin tolle garaa isaatii fuudhanii achi garagalanii yookaan sagalee isaa hoo waraabuun Waraabuu malanii danda'an beektanii. sagalee waraabanii innoo dammoo homaa tokko hin godhaniif kijiba. Waan isii waa'ee isii dhaga'uu qofa barbaadan malee waan tokko hin godhaniif. Sagalee miti an Rabbi qofa rabbi waa'ee qofa ishiitii miti osoo waan fedhee hojee sagalee miti waan fedhanillee waraabanii anumaana godhuu hin danda'an maaliif yoo jette caaltuu waa hattee hin deemne waa balleessitee hin deemne qabamuun qabamuudha bakka bas sagaleetii waraabanii maal na godhan. Isiirraan baate isiirraan hin baane namayyuu qabamu jira. Ammi ishee nagee hangalu biyya An isiitti. abbaan fedhe waa'ee waa'een akkanaa. Yoo Namni tokko foloora tokko guddifachuu barbaada namoonni guddisaaf yoo barbaada yoo ta'e malee Wallahi an keeyumaaf. sagaleetii waraabanii yoo ta'an maali uummata namumaa waan takka nan godhan. Immoo dammoo warri yoo ta'an waan biraatiif yaadan jibbee ishiidhaan namni beekadhu addunyaa tanarratti namni nama namni guutuun nama qofti namni hundi nama tokko jaalachuu hin danda'u. Maaliif namni nama jibbus keessa jiraachuu danda'a. Hundi Isaa akkuma kasi jaalatu jiru bas kasi hafedhes jibbu. du'aa'ii godhee fi numa galu. Wanni biraa takka hin jirtu. Rabbi nagaan haa galchu yoo jiru dadhabee irraa dhiisudha malee sagalee namaa waraabee maal na godhuu danda'an maa nan godhu. Laa waa waa hedduutu jira beekaa obboleessa sanii fi miti waa hedduutu jira. Caaltuu jechuun obboleettii teennaa akka nama tokkootitti wallaa sabboontuu teennaa.